Akamultan dawo to takhab jam to takhenya TV rari saganta afan oromo tra dul gala khana kabne dia nejra odu gala gala khana ti wajini san dini mamet jiratun ni ana shankor raya tisabiyatif gala kope isa jirachun ibsamim bermaduma biya khabachi sa khan jiru raya tisabiyachna da bachuna kabar bache su ibsamim jira kitin na tasfaye balino do khana ketanu ti desetim Jiratuni ana shankor rogo jigaragara eratir matan mishale sorata yukane mosin kira yait sabiyatif olu kope surati argamu. Garen fintale yijunta dule biyat abamsi sura yait sabiyat eratibene balale fachun adde warana tidemun warren biya fayisanifi danga biya kabachisa jiranif jiratuni ana shankor rogo ho jigaragara eratir matan sorata kope su erati jirachudu batani jiran. Rayanit sabiyat oso inni hinyatin korra fi belan nagenye kenya fachiti warega makafala jiruf humna fi wank abnu da bokolo fi basso qope su jirras jani jiran amma de gersa kana gise gonu hojjata ana ke nya cuftiu itirmate jira garu kana ke sa namni nirmanne juru namni wan qabudan hirmata mali dan hirmata humnan hirmata mallaka ka qabu mallakan hirmata humna ka qabu humna dan hirmata sanidan de gersa ko jirra jechu harra kan warkitanga makalakaya daf Duba sajra jenne, wahunda kope sujra, basonis jira, berabu kolon jira, wahamik walik arne jira, san gama hoji sene jira ya cura. Bayat gama dati nuju sujra ya cura. Amanta na mata kenya kacit warga gamu jiruf. Nute akagarit dalaine isan cinat abah cura asiti argamne jira. Berabu kolon kope sajra, amma asyagne te mata faka harkar kat yaka gauf. Koru jira kana boda masi baso jira baso sakasumati asheineti ummata kenya fi erguf demne yetu makalaka wara dulara jirun daf jiratoni kunini tidabalunis nagenya to kuma fi birmaduma biya exisuf kama dandenyu hundan ni gumachin erga jamboda hawasni yobiti nagata te jirata yobiti nagata te hojjete galawante dula biya fayisu kana ratti hawasni hundinu hirmachu akqabu jiratoni damsasani dabarsani jiran ummata af kan dabarsu qabu malini to kofan manis akuma kenya kanat nu cina dabatani ana wombiratis akan mat kakamsa akqabatan injia Sanin alatimo rayan itisabiya iga fi lubusa kenu jira sa kanarati kanafu nutimo sanchala daran nutis dalagadan hojitani hojin kenyas hojacha kanas walfana hojacha isangargar jira chuda nutis namni umani nagan kajiratu raya itisabiya tijru gize naga exisu nutimo asiti hanga kamu degaru jira isana titi diga sani lola sani lafe sani cabsani biya sani gumacha godu jiran nutimmo hanga dan dengu isan degaru qabna ergan ke yanamu ummata ke nyaka dulara jurura akacina dabatani malaka qabanin humna qabanin hafulle digan namni humna qabne digan makalaka degaru akakabun yada dabarsa yechuda Bulchan Bulchinsa ana shankoro bokali dabdiga masanitin ya micha kabiya titasfame oli walqabate dargagoni ani chatifi misensoni raya itisabiya durani gara adda tidulun biya fayisuf galma ajra chudu batani jiran wuddo zamaj bafilagot mizemto wotatosh yetemazegabun yallutna dargagoni ani chatifi misensoni raya itisabiya durani fedinna isanitin galma ajra chun biya kabachi sudafi ngadangati nidiem najechudan sochi rajru akasumatis hawasni fedinnadan galawan adda baso dafi dabaqula qopey sudan raya itisabiya ti garajru mizgaba yetkaide yallebet unetan allowna itti dabaluni sobbo khalid jiratoni anicha wanqabani rawolti sassabun soratanya taf olo raya itisabiya tif qopey sa jirachu erun guyota dan darban ke 36 qarshin kuma dibba afur sassaba mudubatan ijiran tilukuna wannenyo la hadr makalaka sarawtachin hiwatu yesete yallo hawasni anicha jalalle biyesani tifqaban heddu natitole ijiram abotin qabeynyam afoshani fi drin akasumas khannem bro dabalate de garsi qarshi kuma dibba afuri gali godame ijira waren guyota lamin kannen ke 36 waada senanis heddu tujrum igabal biyenu maso Tumarati sobo khalid hawasni yamicha biti tenye taasiste raya itisabiya china dabachun biya fayisuf gumacha irra egamu taasiswa kakabanis ramsasani dabarsani jiran. Biron imadubar tota daimani fi darga gota nanno Harari
midaatu bartoota fi daa'imanirraa gahoo iddootti bayyanatan giddu galli torbee tokkoon booda kan hojii jalqabsiisuu tahuun ibsame. Giddugalichi yeroo hojii jalqabu midhaa daa'imanii fi dubartoota irra gahu hordoffii xiinsammuu deeggarsa nyaataa fi tajaajila iddoo bultii kan kennu tahuun ibsame jira. Hamzaa Yusuf Balino Duu kan akka itti dhiyeessa. Biroon dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaa dubartootaa fi daa'immanii haleellaan irra dhaqqabeef giddugala bayyanataa qopheessee hojii jalqabsiisuuf ta'uun ibsamee jira. Birichi giddugala kana duraan hojii jalqabsiisuuf yaalus galteewwan barbaachisan guutamuu dhabuudhaan hojii osoo hin jalqabin kan ture ta'uun ibsamee jira. Yeroo ammaatti deeggarsa dhaabbilee garaagaraarraa argameen galteewwan barbaachisan guutamuun hojii jalqabsiisuuf ta'us ibsameeti jira. Kana dura naannichatti giddugalli bayyanataa sadarkaa isaa eeggate waan hin jirreef dubartootaa fi daa'imman haleellaan dhaqqabee waajjira poolisii fi akkasumas iddoolee garaagaraatti tursiisaa kan turan ta'uu jiru. Kunis hojii irratti dhiibbaa guddaa uumaa kan ture ta'u biroo dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaatti daayireektara hubannoo uumuu fi sosochii kan ta'an aadde Nabaat Bakrii ibsanii jiru. Kazii bafiti minsaraabbaachaa wayoosh nabaru yaamandinoo izaawu poolis xaabiyaa wusxi hoona. Kana dura giddugalli kun jiraachuu dhabuusaatiin dubartootaa fi daa'imman haleellaan irra dhaqqabee waajjira poolisii keessatti tursiisaa turre. Abbootiin alangaa hanga mana isaanii geessuun tursiisaa turan. Haala kanaan adeemsa murtii isaanii gaggeessuu turan. Kunis hojiirratti dhiibbaa mataa isaa uumee ture. Yeroo ammaatti giddugalicha hojii jalqabsiisuu qabna jennee murteessuun deeggarsa dhaabbilee garaagaraa irraa arganneen galteewwan barbaachisuu galchinee jirra. Yeroo dhiyootti hojii jalqaba. Yeroo ammaatti giddugala bayyanataa kanaaf meeshaaleen barbaachisan guutamuudhaan yeroo dhihoo keessatti hojii jalqabsiisuuf qophiin xumuramus ibsaniiti jiru. Giddugalichi wayita hojii jalqabu tajaajila xiinsammuu tajaajila seeraatii fi kanneen biroo ni argatu. Midhaa isaan irra dhaqqabe irraayis bayyanachuun gara hawaasatti akka makaman ni taasifama. Qaamonni haleellaan irratti dhaqqabee turtii giddugalicha keessatti taasisaniin tajaajiloota garaagaraa kan argatan ta'uu fi miidhaa isaan irra dhaqqabee irraa dandamachuun dhimmi isaaniitiis murtee ergaa argatee gara hawaasaatti kan makaman ta'us ibsaniiti jiru. Yeroo ammaatti birichi caasaa isaa hanga aanotaatti diriirsee kan jiru tahuu kan eeran aadde Nabaat haleellaa daa'immanii fi dubartootaa irratti dhaqqabu ittisuuf hojiileen bal'inaan hojjetamaa jiraachuu ibsaniiti jiru. Hawaasnis qixa kanaan haleellaa dubartootaa fi daa'immanii ittisuuf ga'ee gamasaa bu'u qabajaan. Fayyadamtoonni tajaajila humna elektirika naannoo Hararii harka 40 kafaltii 6 kan hin kafalle tahuun ibsame. Waajjirri tajaajila elektirika naannoo Hararii tajaajilamtootaaf hubannoo kennaa turuu eeruun amma garuu tajaajilamtoota kafaltii 6 hin kafalle irratti tarkaanfiseera kan fudhatu tahuu ibsee jira. Gabaasni hawwandummoo addunyaatti bal'ina oduu kan akka itti dhiyaata. Ragaan waajjira humna ibsaa naannoo Harariitti irraa argame akka mul'isutti aanaalee naannoon Hararii qabdu hunda keessatti waajjira humna ibsaa naannoo Harariitii wajjin ta'uudhaan waliigalteen kanneen tajaajilamtoota humna ibsaa ta'an 45,000 kanneen dhiyaatan maamiltoonni jiraachuu ni agarsiisa. Kun akkuma jirutti ta'us kafaltii tajaajila humna ibsaa maamiltoota irraa barbaachisuu kanneen kafalan harka 100 keessaa harka 60 qofa yommuu ta'an, 40% hafe ammoo waggoota 2 olii fi kafaltii tajaajila humna ibsaa fayyadamu. Kafalanii hin beekan jedhamee jira. Hoogganaan tajaajila koominikeeshinii fi qunnamtii uummataa humna ibsaa Itoophiyaa damee naannoo Hararii obbo Sintaayyoo Malaakuu gama isaaniitiin akka jaanitti lakkoofsi maamiltoota tajaajila humna ibsaa fayyadamanii hin kafallee baay'ee ta'uu ibsuudhaan galiin biyyattiin tajaajila roga humna ibsaa irraa argachuu qabdu akka guddatu gochuudhaa fi bu'uuraalee tajaajila humna ibsaa naannichatti barbaachisu ijaaruudhaafis rakkoon kun gufuu olaanaa akka itti tahe dubbatanii jiru. በዛው ውስጥ እየከፈለ ያለው ማሚልቶታ ኮማንድ ዲደም ኦልራ ከፈልቲ ሰሳቡን ዋጉዳዳ ዲነግዴ ቢያ ከሰቲስ ዲፓ መታ ኢሳ ቀባ ፉልዱረቲ ናንቼ ከሰቲ ሆጅሌ ሚሶማ ቢሮ ኢረቲ ሆጀቹፍ ኒበርባና ከናፍ ማለቀ ንወርባች ሰይቹዳ ኡመንስ ከነወቹን ከፈልቲ ኢሳ የሮን ከፈሉ ቀባ ያን ህብረት ሰው ያን ተሳዩ ማረክ ክፍያውን ባገባው ቢፈጽም የሚል መልክ ተስተላልፋል። Tarkaanfiin xumurarratti nuti fudhannu tajaajila ibsaa addaa muruu fi karaa seera qabeessaatiin gaafachuudha kan jaan obbo Sintaayyoon maamiltoonni kuufama tajaajila humna ibsaa fayyadamanii akka kafalan ni taasifna kan jaan obbo Sintaayyoon kun ta'uu yoo baate tarkaanfii seera fudhachuudhaafi ni dirqamna jedhanii jiru. Yaa'u yennaa yommuu caashaa qaxalaachuun elektiriik maqqaarrat na'u.
Tarkan fin Kenya jalqaba dhiheessi anisa irraa kutuudha. Itti aansee akkuma ulfaatina badii isaaniitti seeratti ni dhiheessina. Akka dhaabbataattis akka nama dhuunfaattis kuufama hedduu kan qaban ni jiru. Kanaas sadarkaa sadarkaan kafalchiisuuf hojjechaati jirra. Waggoota darban keessatti hubannoo maamiltootaa guddisuudhaa fi filannoo adda addaatti fayyadamuudhaan carraaqaa turuu kan ibsan obbo Sintaayyoon kaffaltii ji'an tajaajilamtoota humna ibsaatirraa barbaachisu yeroodhaan kafaluu dhabuurraa kan ka'e kuufama tajaajila maallaqaa dhufee fi rakkoowwan biroo kanaan wal qabatuun maamiltoonni komii gara garaa kaasaa turuu yaadachiisuun kunis rakkoo sababa rakkoo caaseffamaatiin dhufu malee daballiin tajaajila humna ibsaa taasifamuu tokkolleen kan hin jirre ta'uu dubbatanii jiru. Komiiwwan tajaajilamtoota bira bifa kanaan kan furuudhaafi maamiltoonni kafaltii tajaajila humna ibsaa argatanii kan jaa yeroodhaan kafaluun akka barbaachisu hubachiisanii jiru. አንድ ምሳሌ አርግል መስከረም ላይ 200 ብር መክፈል ያለብን ሐዋስኒ ጂኦታፍ ኦሶ ሂን ከፈልን ሐፉን ወይት ኢዳን ኢረቲቱ ለሚ ኮሚዲሄሳ ኩን በዲከኛ ሚቲ ከፈልቲ ሳኒ የሮን ከፈሉ ቀቡ አግባብ ውዝፍ ላይ ላይ አይጠራቀምበትም ወጂሌ ተጃጅረ ቡራሌ ሚሶማ ሆምና ኢብሳ ከናኖ ሐራሪቲ ሆጀተመኒፍ ቶምሳ ከተሁ ማምልቶኒ ቂጠስሪቲን ከፈልቲ ጂያ ተጃጅለ ሆምና ኢብሳ ኢሳኒ ስርናን ከፈሉ አከቀበን ተጃጅሊ ሆምና ኢብሳ ናኖ ሐራሪ ጋፈቴ ጅራም ወንድሙ አዱኛቱ ገባሴ ኤጋንታ ወጥቶ ተከበጀምቶ ተፈኘ ዱንከልከለ ኸናቲ ቪራሪ ሰገንታ አፋን ኦሮሞ ትራውለት ቅንዴ ፈነስ ምራንከኛ ኸናፈካታ ወልከለ ኸናቲ ወጅነን ዲኔ መሐመድን ቱሬ ኮፕሌና አፋን ኦሮሞ ኸነን ብሮቲ ወፈኒ ዋኑ ዳወተኒ ፍከለኒ ኸኘ ኩታዳ ሐልከን ጋሪ